arra hedduun gammadee iccitii tana warra kuraa galaatti himne naafinni kun akka wal beenu waan ajaa'ibsiin ta'u. Kuraa galaan haga irratti hin beeku abbaa gadaa kana dur waliin qabsahaa turre cheenii tokkorra waliin turre. Gaafa san lubbuun beeynu biddamee karka kaa turre. Ani fedhiin xiyya takkaa afran qalloo fi ilmaan ituudhaa gaaddisa adda addaa ilmaan umbannaa gaaddisa adda addaan taa'ee takkaa amaneetis hin beeku fedhii xiyyallee miti. Afran qalloo fi ituun konneekshina yuunik ta'an qaban lakkoofsi gosaa addaan nun fuudhu nuti tokko Oromoon caaseffama gosaa bulchiisaaf tolfatte malee addaa wal qooduu fi miti. Arra abbaan gadaa keenya ulfaatoon hayyuu namaa asunitti argamuun carraa guddaa naabane jechuudha. Kanaaf dhugaa dubbachuudhaaf afran qal'oo dhugaa ifitti himaa. Gaaddisituun hin jirasiif hin ta'u. Humbana dhugaa ifitti himi. Gaaddisituun hin jirasiif hin ta'u. Dhugumaan isinitti himan. Ituttulee tanuman hima. Iigoon naman baaftu. Iigoon lammiifis bu'aan qabdu Oromoofis bu'aan qabdu. Anaan nam tokkoof illee hin baaftu. Anaan hin jirtu kana je Rabbi qofa. Jabaan jabeenya qabu Rabbi qofa. Jabaan lammiidhaa ka lammii mataa walitti qabe. Wayin abbaa gadaa keenya abbaan lama seenu kaleessa gaafa umriin waggaa 20 waa jiru Oromoo walitti subbii anaaf tafurtamii waa jiru Oromoo addaan hin diigu. This is my promise. Harka wal qabannee abbootii gadaa keenyaa wajjin wal dhaggeeffachaadha. Arra akka durii miti. Arra abbaa gadaa lammiin filatte. Kalammiin eebbaan alangee itti kannite. Alangee inni harkaa qabu tun ta eebbiftu milkeessitu tayoo abaartellee balleessu jechuudha. Isaa miti amma inni abbaa gadaa ugaa jan is not personal. Lammii guutuu deemu jira. Lammii guutuudha inni. Kanaafuu eebbisaa lafan buutu eebbisaa tilee tanatti nutti qabatu Rabbi haa godhu. Nuti arraan tana waltajjii tana wanni qopheessineef dura kabaja abbaa gadaatiif. Kabaja abbaa gadaa keenyaa mul'isuuf. Abbaa gadaa keenya inni waltajjiin teenya waltajjii tokkummaati. Wanni itti asitti wal isin qabneef nuti kontraata hin ciramne qabna. Kontraata jaarmaatii miti, kontraata dhaabbataatii miti. Dhaabbanni gaafa gartee poolisaa wal didde gartee kontraata addaan fudhateeti akkaataa kontraata diigullee mallatteessan ganamumaa oguma kontraata waliin mallatteessanu. Kontraatni keenya kontraata dhalootaati. We have to come to our senses, please. Iigoon bu'aan hin qabdu. Waggaa lama waliin oonnus waggaa sadaffaa keenya walitti deebuun keenyaaf hin qabu. Guyyaa shan waliin oonnee guyyaa jaffaa walitti deebuun keenya rafu guyyaa shanas yoo itti fayyadamne hoo irra nun jiru. Kiliin godhe tirisitti mu jiraa beekaan. Kanaaf dhaamsa abbaa gadaadhaan lafa kaa hin bada. Angama kiyyaan lafan kaa'u. Angama kiyyaan dhaamsa abbaa gadaa keenyaa lafan kaa'u. Duraas yeroo oolchaa ture ammallee yeroo oolchuuf qophiidha. An lafa tahee gati isinii ciisee dudda kiyyeroo na deemtan nan dhukkubsu qophiidhaan. Akkasuma kuraa garaan illee qophiidha. Kuraa garaan afran qalloo obboleeyyansaa maxxanfamne rabbuun jaarin jaara wajjin. Jaarmoo obboleessaa maxxanfamne rabbuun nutti hin biqilchin. Arra abbaan gadaa kanutii fi gosi teenya teessee alangee harkanuu keesse arguun keenya hedduu gammadaa kanuu filanii miti kanuu muudan abbaan gadaa ni muudama malee hin filamu. Waan abbaa gadaa keenyatti dhaamu. Anamma akka kuraa galaattis ta'e akka afran qallootti mootummaa walitti qabannee akkuma Oromootti gadaa keenya misoomsuudhaaf isin duuba jirra. Kanaafuu abbaa gadaa keenya wanni baallama seennuu fi uummanni jiru humdiruu akkuma harka ol qabee deeggarsa keessan isin duuba jirra. Talammadaa bulchiisa aadaa qofaa miti. Bulchiisa kanatti illee olii qabdan. Abbaan gadaa dur abbaa gadaa aadaatii miti. Abbaa gadaa bulchiisaati. Abbaa gadaa jechuun pirezidaantiidha. Yoo xiqqaatee mootummaa jiru wajjin decision making irratti yoo 50-50 dadhaban 30% harka keessaa qabaatan ammarraa akka dhiibbaa godhan isaan gaafadha. Because qabsoo malee wanti takkallee waan hin dhufneef abbaan gadaa haalangee qofa qabatee deemu osoo hin ta'in dhimma biyyatti murteessuuf illee akka aangoo argatu sinni gadaa keenya jabaachuu qabaa ta'ettu sanasumaa itti dhaammachuu barbaada akka hawaasa irratti nu hojjetan jechuudha. Akka Oromootti baallama seenee isin booda jirraa jee nu booda maa jiraata onnee teenya keessa jiraachuu qaba. Akkanuma kanaan. Wannan dubbachuu barbaadu gaaddisni eega tokko kenna ta'e eega koboorana bareedduu ta'e
Hedduullee nu barbaachisu namni marsu abbaa gadaa keenya gabaabumatti keessummaa sabaan hedduuni gaaddisa kanarratti kabajaa sikkoo mandoo haati kaattu waa guddattu abbaa keenya gadaa jabeessine asitti abbaa gadaa keenya kabajnaan waliin kabajaa. Hedduu galatoomaa obboleeyyan keenya ilmaan tumbuuqaa bareentoo badhaasa abbaa gadaa keenyaaf abbaa gadaa isaaniitiif kennaniif hedduu galatoomaa. Erga badhaasa eegala walumaa jala xumurra jenneeti. Asiin wanti qoota qaban qophootee jira. Fahmi kan apa mana wajah kan kita jadi kan dan tadi ayo masyaallah Gernada adik suara tidak dapat tadi gernada tadi. Abbaa gadaadhaaf hedduu takka galatoofi jechuun barbaada amina xixiqqaati. Galatoomaa rabbi umri isin dheereessee nu keessa isin haa tursiisu. Itti aansuudhaan itti addunyaatii fi akkasumas itti aanaa koominitii Oromoo Afrikaa Kibbaa Anwar Heedaraatiin asitti isin dhiyeessaa hamina gaannaas madda. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oromoo jirtu? Lammiitii jirtu? Fonkii jirtu? Baga nagaan nu dhuftan. Duraan dursee kabajamoo abbaa gadaa afran qallootii fi akkasuma barreessaa gumii waliigala Oromoodhaa kan ta'e hedduutti argamuudhaaf hedduun gammadi. Gammachuun xiqqoodhaa miti. Maaliif beektan Oromoo? Wayin hedduu gammadee fara nama gatiitii yabee kuun dhufe. Arra hedduun gammadee iccitii tana warra kuraa garaatti himne naafinni kun akka wal beenu waan ajaa'ibsiin ta'u. Kuraa garaan haga irratti hin beeku abbaa gadaa kana dur waliin qabsahaa turre cheenii tokkorra waliin turre. Gaafa san lubbuun beeynu biddamee karka kaa turre. Duuba isa arguuf hedduun gammade guyyaa dura wal gada san akka naafinitti wal ziyaare namni hin akeekanne. Keessattummoo wal beeynaa cihitan amman isinii maa isaan dura hime haa galatoomu. Guyyaa irraa kun guyyaa gammachuuti. Naaf guyyaa gammachuu guddaadha. Maaliif guyyaa gammachuu taa beeytanii? Ammallee yaadadha guyyaa gaafa jaarmanni Oromoo kun nu dhibee jira. Mataa walitti qabannee waa dalaguu dadhabnee jirra. Achi sossoo'uu dadhabnee jirra. Asumaa maraamartoo maraa jirra. Tooftaa jaarmaa kana haa jijjiirru jee gaafa manguddoo ta'e nama kudhan afran qalloo fi ilmaan humbannaatii fi ilmaan iturraa walitti qabee namni hedduun naa ragaadha. Har'a guyyaa sun haa dhugumee jira akka naa dhugumullee argee jira. Ani fedhiin xiyya takkaa afran qalloo fi ilmaan ituudhaa gaaddisa adda addaa ilmaan humbannaa gaaddisa adda addaan ta'an jee takkaa amaneetis hin beeku fedhii tiyyallee miti. Inillee hin fedhu.
maaliif beeytanii ilmaan ituudha ilmaan bareentumaa kana qoodee dhiisuun qabu silaa akka dhaloota xummuugaa bareentuutii fi murawwaa bareentuutii waliin dhalate karrayyuu dabalatee jechuu afran qalloo fi humbanna waliin dhalatan akkasuma wajjin immoo firoomni ka ilmaan ituutii fi ilmaan arsiitirra ka ilmaan ituutii fi ilmaan afran qalloo kanaatu irra hidhata qaba haadhaan dhugaa keeti haadhaan abbaan tokkicha beekamaa saniin banni beekan jeeti hundi siyaasirra jechuudha kanaafi afran qalloo fi ituun connectiona unique ta'an qaban is very unique naafi abbaan gadaadhaa dhiigaan yoo walitti aane addaan baasuun keessan hedduu rakkisaadha lakkoofsi gosaa addaan nun fuudhu nuti tokko oromoon caaseffama gosaa bulchiisaaf tolfatte malee addaan wal qooduu miti kaleessallee wanni gartee akka huraa galaanii fi afran qalloo jaaramne jenneef akkuma kalees dubbachaa ture sun annaaraa dhugaadha luugama walitti tolfannee wayiin hogganuudhaaf karaa kanaan mijaajeetu istiraatejii tana ganama lafa kaa'e ammoo wanni haaronni tokko hoggaa gad dhuftee namni akka malatti hubachuudhaan hara laaluun hin jiraata ammoo hara laaluun sun takka abdiin hin kutachiifne arra abbaan gadaa keenya ulfaatoon hayyuu namaa asunitti argamuun carraa guddaa naa bane jechuudha kanaaf dhugaa dubbachuudhaaf afran qalloo dhugaa ifitti himaa gaaddisituun hin jira siif hin ta'u humbana dhugaa ifitti himi gaaddisituun hin jira siif hin ta'u dhuguman isinitti himan ituttulee tanuman hima dhiigoon naman baaftu dhiigoon lammiifis bu'aan qabdu oromoofis bu'aan qabdu anaan nam tokkoof illee hin baaftu anaan hin jirtu kana je rabbi qofa jabaan jabeenya qabu rabbi qofa jabaan lammiidhaa kalammii mataa walitti qabe wayin abbaa gadaa keenya abbaan lama seenu kaleessa gaafa umriin waggaa 20 waa jiru oromoo walitti subbii anaaf tafutami waa jiru oromoo addaan hin diigu this my promise harka wal qabannee abbootii gadaa keenyaa wajjin wal dhaggeeffachaadha arra akka durii miti yoo xiqqaate yeroo duraatiif abbaan gadaa sirnaan filamee abbaan gadaa afran qalloo isa amantanii kas ta'u ammoo abbaa gadaa waggaa 30 dura abbaa gadaa jedhamamaa ture yeroo duraatiif abbaan gadaa ituudha sirnaan gattaamee akkuma inni ni beeku sirni guutamee abbaa gadaa muuddachuu yeroo duraatiif gaafa dura abbaan gadaa filamaa ture injifannoo guddaadha wanni injifannoo kanatti nufi immoo qabsoo kaleessa goone sani abbaan barbaade bilisoomni haajuu abbaan fedhe gabrummaa jala jira haajuu bilisummaan qabsoon kaleessa gartee qeeroon teenya goote san arra abbaa gadaa kanuu ta'u dirqisiisanii karaa irraa galchuun sun silaa kanuma isaan bira jiru hawaan isaan jan dhaga'u mootummaan dursuun godhe jechuu arra abbaa gadaa lammiin filatte kalammiin eebbaan alangee itti kannite alangee inni harkaa qabu tun ta eebbiftu milkeessitu ta yoo abaartellee balleessitu jechuu isaa miti amma inni abbaa gadaa ugaa jan is no personal lammii guutu deemu jira lammii guutudha inni kanaafu eebbisaa lafan buutu eebbasaa tilee tanatti nutti qabatu rabbi haa godhu nuti arraan tana waltajjii tana wanni qopheessineef dura kabaja abbaa gadaatiif kabaja abbaa gadaa keenyaa mul'isuuf abbaa gadaa keenya inni maaliif jennaan ilmaan murawwaa ilmaan ituudha baay'eetu harargee bahaa jira isaatirraa abbaa gadaati abbaan gadaa itu is not responsible ilmaan murawwaa habaa jiru is responsible ilmaan afran qalloo hajalcal keessa jiru abbaa gadaa itu is responsible gadaan akkana deema afran qalloo calcal keessa harufte na wajjii waa qabaachuu qabdi lafatee isa misoomsuudhaaf dura lafatee nu misoomsinee yoo irraa nu hafte ona afran qalloo dheenee misoomsina onni keenya afran qalloo calcal na wajjii dhufte onni keenya afran qalloo misoomsuudhaaf illee achirraa eegalla gaafa nurraa hafte kara bahaa deemne jechuu isaan leen akkasuma ilmaan murawwaa habaa jiru baa wajji misoomsuu qaban lafti isaanii san waan taateef kanaaf obboleeyyan kiyya haasa sitti hin dheeradhu gammachuutu kan hunda na haasaysiisaa arra abbaa gadaa keenya erguudhaaf hedduun gammadee waltajjiin teenya waltajjii tokkummaati wanni itti asitti wal isin qabneef nuti kontraata hin ciramne qabna kontraata jaarmaatii miti kontraata dhaabbataatii miti dhaabbanni gaafa gartee poolisaa wal didde gartee kontraata addaan fudhateeti akkaataa kontraata diigullee mallatteessan ganamumaa oguma kontraata waliin mallatteessanu kontraanni keenya kontraata dhalootaati wajjiin dhalanne afran qalloo fi murawwa humbanna harrayyuu xummuugaa bareentoo ilmaan abbaa tokkooti akkasuma ammas ilmaan booranaati wajjiin booranaa fi bareentoo wajjiin dhalatan ilmaan abbaa tokkooti kanaafuu tokkummaan irraa waltajjiin teeyyatun waltajjii ilmaan oromoodhaa
waltajjii Booranaa fi Bareentoo wajjiin harkatti wal qabatee akkuma abbaa gadaa keenya harka wal qabsiisanitti dhimma keenya irratti dura dhimma keenya guddaan dhimma asiiti, dhimma Saawuz Afrikaati, dhimma jireenya keenya kaasiiti. Asirratti harka wal qabannee wajjin tarkaanfannuu fi akkuma teenyeetu uraata wajjin nyaannee akkuma Oromottu wal garruu fi bakka boota waldoota hundaa yaamnee kanaafuu hundummaan keessanoo asitti nu argamuudhaaf bakka boonni ilmaan Xummuugadhaa, Sikkoo fi Mandoo jechuudha. Akkasuma ilmaan Afran Qalloo obboleeyyan keenya akkasuma ilmaan Humbannaa hundummaan keessanuu ilmaan gartee ilmaan Booranaa walumaa galattuu adda baasuun barbaanne bakka sanitti ilmaan Booranaa akkuma walii galattuu hundummaan keessanuu baga nagaan nu dhuftanii waltajjiin teenya gabaabsuu barbaannaa yeroo isinitti dheeressuun barbaannu erga sagantaa xiqqoo booda gara iraata deemnaa.